Viidiyoo adda addaa waan inni Suudaanitti naan jedhaa ture, waa hunda waan silkiin koo qabu jedhee, ani bakka sammuun koo na ka'ee jira. Ijoollee ergee silkii kan koo mana keessaa na jalaa achisiise jechuudha. Kiyyaan silaa wanta kana anaasa'uun barbaadu, silaa waa hundallee recordiidhaan siniif hangadhiisa. Waan anaaf inni waliin haasofnee walii galtummaa keenya, obboleettiin isaa jira, haati isaallee, obboleettiin isaa የመጨረሻ ሮዚidhaan bitatu taanaan obboleessa koo miti እና jechuudha. Suuraa dubartii wajjinii Jajjabeessi, obboleessi, obboleessi. Intalattiin illee torbatu hin guutinii qabamtee Hin caalu jabaa. Intala dubartii footoo laxxafee, footoo qullaa isaa akka kanatti wajjinii ciiseenaa keessaa mukoon. Jajjabeessi. Mute godhe. አይዞሽ አይዞሽ። ቆይ. Namni miidiyaa kanarraa soobee Oromummaa amantaa gartoo jedhanii baasudha. Walii gadi haasa'anus ijoollee yeroo namni tokko keessaa dhaqee arra akka dheera kana jedhu namni namaa hiiku hin jiru. Anarra ji'a 4 shaantaa, uffata shaantaa sadii na jalaa badee, warra waan qayyaradhu qabu kun uffata ijoolleeti. Silkiin kan kun na jalaa hatamee jennaan ijoolleet walitti buuse naa bite Abudaabitti jechuudha. Ji'a 4 fayyaa sammuu kan koo na tabilaashee, hin nyaadhu, hin dhugu, namni na jibbee, yoo asitti duute mangistiin nu gaafata jedhanii namni na xireeffate jechuudha. On dhiqadhu bakka maraatuudhaan maraatuudhaan waan tokko kiyya intalli kun maraatteeti jedhanii illee gaafatti malu. Maraattu ka hatta Cloroxiin dhugee, aleenitti Cloroxii dhugee jennaan maal jedheen, intalli Arsii footoo viidiyoo godhinaa ergi jetti jedheen. Viidiyoo gootee an of hin beeku ergiteef. Viidiyoo koo firiij mararii keessa kaa'ee, ilaa kunoo naa jettee dhugde Cloroxii jedhee agarsiisa. Birrii 500 naa ergi, uffata bitadhee dhufa naan jennaan, birrii 500 ergee fi namarraa liqeeffadhee birrii sana nyaatee. Wallaahi yoon sobaa jiraadhe, yoon waa tokkotti dabalaa jiraadhe, rabbiin haadha gotti nan gashin. Yaa jamaa, rabbi wallaahi azim yoonan haasaa tokko sobatti dabalee jiraadhe, rabbiin nan bilcheessin jechuudha. Sinitti himaa, birrii 500 ergee fi jennaan Fuulli kee dubbata. Gaafa halkan sun dabaluu dubartiin kaastee, dubartiin silaa kaastee maal jetti, arrabsite asii maal maal walakki kanaan booddee abbaa manaa kooti maal barbaad ilaalan dhufa jedhee birrii 500 ergee fi dubartiin mul'ichu gootee na arrabsite jechuudha. Sinitti himaa, dhugee inni mana dhugaatii jira mini gale. እና wallahi wanti an birrii wanti miliyoona birrii barbaadu waan garuu wanta ana ragee ijoollee Oromoo tokko irraa akka ga'u hin fedhu. Waan ana nama waggaa 4 biyya kana keessa kabajaa jiraadhe, har'a uffata illee waan hin qiyyaradhu hin qabu, waan takka illee. Wallahi aziim ana irra ji'a kan ilkaan kan koorri ganne naa. Muhammad Al Jazeera, Muhammad Al Jazeera. Naa amantanus dhiistanis. Viidiyoo cufi ati. Ijoollee gaafuma dhufee as ga'ee biriiji mararii ga'u, ani ijoollee aggaaruu ijoollee biyya kootii argadheera naan jechuu jammare. Ijoolleen limmuu nama waraanti jedhanii, roozii sinzarii keessan hin ta'u minaamin jedhee na arrabsuu jammare. An nama na aarsaa meeqatti kaffalee isaaf jecha namichi na ajjeesee ture jechuudha. Dhiigni kan koo gaafa sana kenname amma wana mataan ba'uu na dhiise, mataan ba'uu sa'aatii sana na jammare jechuudha. Isaan wal loluudhaa jennaan gidduu galee anaan na ajjeesiin jedhee ni deeme tan. Gidduu sanatti gidduu jiraatti jechuudha, mataa kan koo nafa naqqatame, dhiigni akka kanaan jechuudha. Kiyyaa si qaayime kanaan billaadhaan na waraaneera. Amma maal jedha namaa? Tokkotti isheen godha jira. Machaa'ee machiidhaan billaadhaan na waraanee jira. Qasaman billaa sobee miti, yoo barbaaddan suuraa saala suuraa gaazexaa sinii billaxxafa. Kiyyaa waan baay'ee kunoo ija kana laa ija kana na laaltanii dhagaadhaan akka kanatti bakka lamatti mataa kan ija koo googana la. Namni jedhee ijji koo na keessaa ba'ee ture. Yeroo machaa waan baay'ee badalii baay'ee narra geessisee isumarraa oobsee, sila maatiin koo baranii sila mucaa kana fidee akkam godhee, namni sa'aatii kana dhiirri dubartii teessisaa jiru waggaa tokko mana. Ani waggaa tokko sabaree kiraayii mana afurii 6,600 tun kaffalu, an mana jaazaan taa'u naan jedhe. Mana jaazaa taa'ee kiyya akka namaatti hojjennee argannaa jennaan na dide. Arrasa mana jaazaadha mana jaazaatti fiigu, mana xallaadha mana xallaatti fiigu, sa'aatii sana anaan mana jaazaan taa'u jedhee didee jennaan birrii biyyarraa ergisiisee taane an. Kanan kiraayii manaa qabadhee hin beeka yoo soba jettan wallaahi garaan yoo afaaniin sobe garaan isaan beeka rabbiin immoo na arga jechuudha. Silkiin koo duraanii immoo osoo jiraate mucaanan biriinaan biyyaa naa galee waraqataa wajjiniin waa hundaa viidiyoo wajjiniin jira. Garuu maa inni madalee anarra ga'e ijoollee tokkorra Oromoo tokkorra akka ga'u hin fedhu. Oromoo ta'e dhalachuu kootu of hin jibbee gara laafummaa nama nama yaadamaa yoo yoo akkan balleessan namni walii dhiisee walii wajjiniin jiraata osoo walii dhiisee waa walii darbee garuu wallaahi an birii yoon yeroo miliyoona naa kenne madaa koo na fayyisuu hin danda'u kiyyaan. Madaa nama deessee namaa kenna godhee maraatu na godhe amma maraatu miti maal garuu nama amantu tokko gaafa si ganee gaafa si gaadee jedhu akkamitti jiraata dandeessee anarra hojii hojjedhu bakka hin deeme waan inni ittiin nyaatu argadhee jennaan hojii hojjedhu har'a ji'a ja'a haadha koo yaadee hin beeku garuu na beekaatti ji'a tokko miti guyyaa 15tu haadha kootiin dawwalin taa'ee hin beeku ani keessa iyyuu isatti iyyuu nan kaa'an kiyyaa haadha keetiin haasa'e jedheetan. Har'a garuu iddoon fira tokko hin qabne iddoon ijoollee biyyaa tokko hin qabne ofii isaati ijoolleen biyya isaanii jiru ijoolleen biyyaa jiru ijoollee aggaaroo mashaallah asitti warri abbaan qabeenyaa warri maktabaa warri maalii asii gaabbazu asiin fuudhanii zooru makiinaa isaaniitiin garagalee yoomna laala inni naansi koo anni maxaaxanim naan jechuu jammare jechuudha. Mucaan gaafa dhufu uuba fakkaatu jechuudha mana taa'ee qallabamee gaafa ga'u maal jedha inni naansi anni maxaaxanam gaafa dhufu gaafa inni dhufu wallaahi akka madaamii ture kan itti itti na laalu anaan akka madaamitti ture kan na laalu. Amma garuu wanti hundi irraanfatame an akka kana ta'e eenyuun gaafadhaa wallaahi eenyuun gaafadhaa malkii kan koo roozaa jedhaati eenyuun gaafadhaa eleenii keessatti nama akkanaan turre an uffata dhabee miti nama nu ijoollee hin qabne uffata kennaa turedha. Ishi Sudaan irraa dhufuu barbaade taanaan maaf Oromummaadhaan na gargaaru naannoo Oromummaadhaan sin gargaara kiyya. Deemi bakka barbaade hojjetadhu. An nama na gargaaru nama na jiraachisu qaba jennaan. Ni dhiigoo du'een argama asii wajjin jiraachuun barbaada naan jedhe. Amma as ga'ee iddoo ammaaraacii argate iddoo nan birriittiin qaamaa baasisuuf hin qabaanne anaan an birrii qaamaa naa kaffalamee keessa baasaa birrii qaamaa deeffate namichi. Arraan mukaa lafaadha paaspoortiin koo illee na jalaa badee jira. Arra osoo hin qabamne ani haata biyya galuudhaaf illee paaspoortii na gaafatu. Paaspoortiin koo sa'aatii mataa sammuun koo na darbe keessa na jalaa haasanii jechuudha. Sababa isaati ijoolleen viidiyoo kaasanii erganu. Utuu viidiyoo kaasanii erganu. Roosee. Uffattuu laali roozaan marattee jirti jennaan. Isheen akkanuma isheen sabdeeti jedha. Garuu wallaahi macarrashaa isaa qabutti Qoy Rooza na dhaga'i. Rabbi na agarsiisu. Qoy tasgabbaa'ee Eeroo. Rabbi na. Amma dubbiin kun amma asirratti ibsame keessoon gaafa. Jaarraa amma aliyeenitti birrii 800 kaffale jechuudha. Hin beekanni jechuudha. Si galee? እና malee barbaadu asii wajjin jiraachuun barbaada maalodha jedhe ani immoo yaani nama sabaaf haa ta'u nama Oromoodhaaf jira naan ganu bor naan ganu si galee na dhagaa jirtu miti bor naan ganu jedhee tan itti ofaamanii itti kenne si galee yaani waggaa tokko mana jiraatee takka gadi bahee hojii hojjeteen beeku an kiraayii mana anatu hojjeta anatu takka guyyaa tokko mee inni guyyaa tokko gadi bahee hojii hojjedheeraa jedhu yoo ragaa barbaadan nama aliyeenii keessa gaafadha. Ishi achumaan kiyya hojii hojjedhu jennee ala hunda wal caqasa. Kiyyaan nama hojii dhiira hojiin hojjenne hin jaaladhu ani hin jedheen. Laazim atta yoo anaaf waa tokko hin goonellee hojii hojjechuu qabda. Maatii isaatiin na barsiisee haadha isaatiin abbaa isaatiin obbolaa isaatiin na barsiisee an kan kootiin wal baree yaani gaafa hojii hojjetee gaafa birrii qabatu ni kaa walii dhanna jennee walii waadaa walii gallee osoo jiraannu waggaa tokko tunni hojiin hojjetin mana tokko keessa jiraataa ture si galee an akkamitti birrii ofii kooti hojjedhee ni kaa ofiisisa jedheen dhiise si galee. እና maatiin garuu maatiin koos hin beekuuni maatiin isaas na beeku si galee innaa jechuudha. Mantin guyyaa tokko anan dhukkubsadha nan ciisaa koonsartii deemna kottuu naan jedhe. Dubaayii kana mana gadi ba'ee hin beeku waggaa tokko jechuudha. Bakka tokko deemee hin beeku. Cubbuun maal godhatti wallaleera jedheen duudaarraan ka'u. Innaa hin deemu kiyya na dhukkubaara jennaan nan deema malee naan jedhe. Hin deemtu jedhe nan deema malee naan jedhe. Nan deema yoon hin deemne har'aan deemuu baannaan nanaafati bakka lammati garaan koo sitti nan fayyu naan jedhe. Kanaas deemi jedhee ooffatee maal jedhee hin deeme koonsartii sana. Achi deemee inni raqama dubartoota minaamni kana walitti qabatee raqama ijoollee durbaasii Dubaayii kana walitti funaannatee Amiraadhaan walii galanii dhufee guyyaa afurituun guutiin Roozii qodaa mana keessa jiru hunda gurgurree hin deemna Dubaayii hin deemna hojiin argadhe mana uffataa na hojjedha naan jedhe. Mana uffataa argattee kiyya iqaamaa koo naa baasti atis kafteeriyaa hojjetta naan jedhe. Ani waa'ee firiij mararii hin beeku waan akka namni nama qaqqabu akka dubartiin waan akkanaa hojjetu hin beeku waan wanta hin beeku tokko hin jiru. Nan dhufee hojiin naa ta'uu didee ani waan akkanaa ittiin hin beeku. Kiyyaan waan kun hojiin kun naan taane innis gaafa as dhufu dubartii sii kana qaba sii kana qaba sii kana qaba sii kana qaba anaan nama walla nyaachise isiin kun na jaallatti barnaan jedha isiin kun akkana naa taati barnaan jedha mataan kan kun maraachuudhaaf kee jennaan kiyya bakka ati waraqata keessa kaakaladhuuti kottu annan deema jennaan bakka deemi Roozii anaafati wallolutti amma amma daa'ituun hin deemin duraan akkana jedhe Amiraadhaan birrii ishee nan kaffalaa fi narraa adeemtu intalli kun naan jedhe. Kan takkaa waan akka kana afaan isaatii ba'ee hin beekin haadha koo jedhee na waama malee maqaa kootiin na waamee hin beeku kiyyaan waggaa tokko yeroo naa waliin jiraatu. An akka kanan turre nama aleeni gaafadhu wallaahi furdinas taanaan malkis taanaan waan rabbiin waan na hanqise hin qabu wallaahi an sababaa isaa akka kanan ta'e jechuudha sitti himaati sababaa san namaa gad ta'e jechuudha har'a. An jennaan laa Amiraadhaan guyyaa tokko wallollee Amiraadhaan akkana jedhee narraa adeemtu intalli kun jedhe narraa adeemtu jedhee kiyyaadhuma takka kana naan jedhe bakka an ishi jedhee intala Sudaaniyaa dubartii Sudaaniyaa wayii kana naa Abudaabii toliin hojjedhaa as jirti. Ishee biran deemee galee galee isheen immoo hojii nagashite hojii Muhammad dammooltaa Al Jazeeratti share godhe. Abbaa minaamin hin qabne kana nagashite ituun achi jiru dhufee achitti naa rukutee maal haadha keetii asii hojjettaa naan jedhee nama biratti mul'achu godhee na arrabsee shaarmuxa maaloo naan jedhaan dhiisee nachi kiyyaati maal barbaaddaan jedheen. Achumaan bakka deemi aleenitti deebii annan dhufa naan jedhe. Hin dhuftaa hin dhuftaa kiyya nan deeme aleenii nan deeme akkana bakka ijoollee biraa maal jedhee kaastamarii nan duraan waggaa afurii duratti beeku warra durii yeroo nan birrii hin qabu gargaaraan ture. Na beekan irraa birrii fuudhee paaspoortii koo nama bira kaa'ee birrii fuudhee mana kireeffadhee qodaa bitee kiyya kottuun jedheen. Na arrabsuu jammare ati jaartiidha ati maaloodha. Yoo na silkii namaatiin dawwaleetti naasee oo namichi kun immoo har'a si wajjin buluudhaaf inni akka kana inni akka kana silkii sii kennee sa'aatii amma ana walitti haasoftu naan jedha. Inni asii inni waan biraa jammaree jira firiij mararii keessa. Dubartii firiij mararii yoo ta'e tun naa wajjin deemtu deemu waamuun si galee miti. Innaa waan hin taane naan jechuu jammare kiyya maal taate qoy maaf akka kana na goota kiyya dhiisiin jedhe. Baqa laayifii koo duraaniitiin na arrabsuu jammare ati ekelee wajjin jiraataa turte namicha maaloo kana wajjin jiraata. Hookii anoo sin dhoksine laayifiin qabu sin dhoksine namichi kun na gargaaraa ture. Nama tokko wajjin jiraadhe alhamdulillah meeqatu qaama isaa gurguree characharee jiraataa jira. An nama tokko wajjin jiraadhe namichi kun immoo nama na gargaaru nama maatii koo gargaarudha. Sin dhoksine namicha sanatti adda na baasti amma immoo ofii kee nagatuudha jetteetiin akka kana haasoftu jedheen. Deebilee dhuma dabalee yoo nan silkii namaatiin dawwalee saantima yoo nan dhabe silkii namaatiin nan dawwalaaf. Haasaa natti daddarbu daddarbaa daddarbaa haasa'uu jammare yaa rabbi maal jedhee medheen bu'asi galee. Naasumaan akkuma jennu bakka maal jedha guyyaa tokko footoo dubartii wajjiniin halkan footoo kaa'ee qullaasaa naaf ergee si galee footoo qullaa dubartii wajjiniin kaa'ee naa ergee intalli arsii yookiin jala jiraate samii kennaa wajjin dalagdu jirti hin beekti jechuudha. Achumaan sammuu kan kun akka duraan yeroo wal lolu abbaa giddittis na naasa'ee eenyu maqaan isaa Naasirittis na naasa'ee Naasir amma isaa kun dhukkubaa Naasiraan olee silkii isaa barbaade guyyaan boo'a Naara galbii qabu bakka akkamitti akkana ta'uu danda'e? Anarra ji'a 5 moo ji'a 6 godinaa seen beeku. Maaliif bakka waliin teenyee dawwallee haasofna duraan baay'ee anaaf kiyyaa wal biraa takkaa wal biraa nu dhabdee hin beektu haati kan koo. Naa maal laal jedha abbaan giddiis nattaa shooba abbaa giddii akkana akkana sammuu gobarna dhukkubaara jedhan maal Gosmaan, koo na dhiisi deebisi minaan qoy, na deebisi. Akka qalbii godhanii ani inni takka miidiyaa irratti illee bahee ani takka ani footoo koo illee poostatu dheengadda kiyyaa wajjiniin hin jammare an takka nan takka taasisa waa'ee miidiyaa irraa garuu akkana gadi ba'anii haasa'uu kana difranti isaan qabu si galee. Innaa jechuudha bakka itti meennaan didanii gidduudhuma sana keessa maal godhaa? Footoo dubartii qullaa wajjiniin boozuu qullaa ka'e na ergee mataan gochumaan na barrazame si galee anjaa 4 dhukkubsadhee Abudaabii dubartii Sudaanii hojjirti kanan duraan akkan irree fi Sudaan irraa hambisiisiidhaan an dhufee Sudaan irraa akka dhufeen bira hojjedhaan ture isheetu bitti na qabdee